Bishaan daabboo tiyaatiin ittiin ni gargaaru. Isee silaa Itoophiyaa shunti beetee Itoophiyaa tuyuu meetira shuntama gadi fagaata. Bismillaahi. Aansiin soobiin maali maqaan balleessini biyya keenya keessa argina misaaluun keessa qaba shaawuri shiggaara. Maal wata kuni? Sitti baadiyyaa gallaqa anchi ati Finfinnee jirta saree. Maal wata baadiyyaa sila akkamitti ijaarsa kan dhistee baadiyyaa galta hoo? Ijaarsoleen xiyyaa beekaa jirti chiggaaramtoonni tuni waa Itoophiyaa jirti re. Qorqoorroo haadha. Bishaan madaffattee dhiqattee ofirraa quncifattu dhiisa wanti sun garsheessin. Hoo marfaan itti suuqee dhufa jaartii akkasumatti dhiisi. Maal godhe dhufa? Ni wayinee abbaa biko. Ay garraami ko. Mee amma suuraa isaa baasi. Iski awwuci. Anchi ushaa. Ifi daboo fudu. Angaru. Ifi daboo fudu. Diigee ennee jira. Kottu. Wuci. Na guddisi mana kee kana sitti agarsiisa. Na guddisiin guddista. Akkanatti isa teejisee raggatu moo? Akkanatti isa teejisee raggatu kan fi'e? Naan haadhi kee yoo dhufee jechuudha. Haadhi kuma lamaaf kuma tokko zaqazaa ta'e leencoo sii kenna akkamitti akkas goota? Akkanatti isa ol teejisee torraa dubbadhu moo? Na guddista. Sanusu guddisaa yoo kan zaas. Jinni. Narratti naan biidoo. Qoye maaliif sheettiin goone ijoolleen garuu. Kan igirrisaanii si baalanee. Gaaniin koo abbaatti si kennee barbiin bashaan. Agartee mii? Bashaanaa kennee. Nyaata ta'ee beektee taa'ee taa'ee. Akkanatti gasii galabbatu moo? Janni. Maamma si galabbatu. Abbaan abdii barii. Abdii koo. Kosi hima waan ishiin naagu waan irratti ishiin naagu. Dammoo fudda namticha karaa fudda koo fuddan irraa kaffalu. Yeroo dhufee nusii kaffala. Ammas narraa murateera bulgu dhibbata akkamichaa naa kennite. Abbaan abdii naa kenne keessa. Dhugaa rabbiidhaa yeroo akkasii kana mana kiyyarra gaasitti irra taa'aa fuddee. Achi giftarri tokko dhufeeti 4,900 kenneef si galee. Achi 4,900 yeroo kennuuf maal naan jettee giiftiin mana kee murametti koo mana koo nan badhadha naa kenni naan jette. Yoo saniin taane suuraa kee garagalchiisee arrabsaa naan jette. Achi deemtee mana ishee banattee suuraa kee irra laxxafattee teessi deemeetiin 500 kenneef. 600 maal irratti tokko rookingiif kenneef. 600 kenneef 400 natti hafaa. Amma 1,000 hafa naan jette. Fiidiyuu malee suuraa keessa zaqazaqa suuraa saajikee zaqazaqa itti ishee zaqazaqa shiggaaraa mitu. Abraaraa ifalligum habibti. Beeteeti marsee lukorraa qabamte jaalatu. Silkii keessa. Adiqee irraa moo? Of course. Adiqee barataa deddurummaati yaabjuudha dhufee afarrasee fudhatee deebi saree duratti ati hin beekin hin ture. Taadiqeen barjatte dhiira barjatte laa. Ihee daratu bicha yaasta nyaanyaan jette ani dhiira akkasii jaalladhetti guyyaa tokko maraatte waa'ee isa malee naan sooftu bakka deemtetti. Taadiqee walumaa galatti taadiqee dhugaa waaqayyoo dhiira daratti dhiira rifeensa qaba mashaallaa namatti tola inni manaa manin arge. Daratti irraa rifeensa qaba. Daratti irraa rifeensa qaba argita jettu. Yeroo daratti irraa rifeensa qaba dubartii jettu fakkaatti. Badii ishee godhu irraa rifeensa daratti irraa qaba. Ish lumuttii. Dhiirummaan hojiidhaan. Aboonii dhiirri rifeensa daratti irraa qabne dubartii jettu fakkaatte. Wayinee Isgaabeeriyyi. Akkamitti argite amma? Manaa maniin arge abibti manaa maniin arge ani asliillee manaa man argeera. Kan manaa man argite dhedhamu dhugaan argiteen seeba. Dhugaan asli Ameerikaa deebi tarisa arge moo abibti minuunashina. Dhugaan dhiirri rifeensa daratti irraa hin qabne tun iyyuu lumuuttiin tun dubartii natti fakkaatte ani suruu ishee ajajiru akkasii fedhuun. Dhiirri rifeensa daratti qabamalee. Maashaallaa dhiirri rifeensa daratti irraa qabu wallaahi guulii maashaallaa. Hee dhufee jira koota amma irraa kaffaltamoo itti galabbataalee dhungoo dhiisaniin hin dhungatalaal.
Setting ini semua pada dia bikin setting gue di kau tu nak kafal. Kau tu kau malam nanti yang nak kafal. Ada berapa nanti nak buat di si. Ada berapa jas surat. Ada kaya kata semua enggak dah. Walau ada setting kau nur fira. Masih nak bahas nak lah. Masih nak bahas nak. Masih. Ada kaya kata di tesa. Akar di tesa. Mana kiri berat deh. Fida aku mak kiri tokon. Kau bawa tokon nak kau aku bawa tokon kiri fida. Amas nak rak kau tati kau malam nak ni dah malay. Indi dikabatale wo is indi dikabatale. Oye lindo. Nurja hamrat. Indi ladrge wo is indi. Namo sudah kisa yuhar tadi ke sura ngarat. Kenne inkenne ne usi, kenne jada inkenne. Inkenne na raku tatji namo batar ba kara na raku tatji nam kutatte be kana kare tuni bineti na raku tatin talli. Kale so koi nani ba na raku siam nani ma. Kira wanita buat ikhlas amuk. Aiyah. Tapi ni mana mana tinggal lagi uskut. Aku uskut itu sakit termik. Tadi ke si bale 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 anggap ini ini kawaja kawat ini satu ini. Mana ke cerah? Mana tu? Ya sangka baik ni ber. Masih sini sih kalau betul sih tak kasih tu. Anjir sih kalau betul kamu tak berlalu. Shalallahu alaihi wasallam. Ibu sakit siapa kat ini? Bisa di naf, bisa di teragu tak? Malu di Lolina. Malu surat kira kalista kau tu. Ante. Sirti mana? Yeah, hingkap di, wallah hingkap di, wallah abang kau apa dulu hingkap di. Ashallah. So, wallah hingkap di ante. Minah nyata buntu tu ni malu sih. Ante segaran. Maafi akil kulkul. Napa ampein dari? Maafi furfun, maafi rose, maafi gani. Wah, besar. Surat anak jalan era di sini. Nafurat dan uga jalan era border. Apa kena sih? Ship, buat nama tiba sarusin. Napa pelo? Oh, kau iwan. Nafurat pun boleh. Nafta mlenya, mabed dis mai swati mada. Masih lo, silar bete ber, mamin sentu. Ada ke senta bagai segera gashu? Segera gashu. Antara masih surat itu tak kah bale jalan deh, rafikirin rada. Surat naf gatte, baka bashanan lagi sini, nyata naf fete. Muka nyata ni madam, ini dapat saja sedih naf gatte, muka nyata ni beri kamu cesta, muka nyata. Okay, mami. Ofan jalan je, mami. Ofan jalan je. Nisa dek kalau buku kau tak kolej, tak kolej je ni mana? Sorry. Iki kau cerita, wahine. Sebab biki yang sura nama kerja macam tu ni. Mata lekas lekas tu, siapa nama? Bila lepas kencing cerita lah, sura tu. Merda. Enggak tu kan Nico? Enggak tu sih kan? No, mau enggak tak? No, sih enggak. Dalam video apa ini? Asmulat. Unfat. Sorry. Debartin enggak terus. Ish, mamin sih enggak tu. Infer. Asi, apa sih enggak terfera? Enggak tak infer. Enggak terfera? Benda apa sih? Hende? Dah mabar. Pikir saya mesti jarak kesa walung karena saya jin mau ni jenah dah kapan jarak sana mana enggak? Dah sorry. Tabala Mei. Aau tabala me. Wih, bule farlah. Ayah babi, soda kelarin betul. Si soda dah nak firsa kak. Soda firsa mana? Mana tadi? Ada firsa. Wah, zaman jadi lama, ati lama far. Betul sah, sah jadi lama far. Mari toko fani kaba. Babi ya, katate. Gani apa go tu? Iri nak arkan kaba kun damadam mete dai jol luar botanet. Malah tanci. Gani, anak sih. Ani kan dia jenne, kan kau mesti by the way, no. Gani, ababia, misteri sangat sih ma. Ababia, ati lama pananjat. Nyut je deh. Mami waktu ira tadi sih, jadi gani king sih jauh, gani king. Siapa syamara? Kau ini jatuh ni? Masih. Oh,
baradisti nanne abibti ti yagana magana ma bishanda daboti yatini kadoti no fadan ma daviti yanna bi tegatende ibe baradisti demo jabana da kun bagorkora shayit da fiso in bare wallahi bitena ganni amma kana bitto dome bijama to ko bitena ganni te wala sigam kanje kwanje bishan da fiste da bo tin katse akam nje chu gubu fungu na galle bishano an da bo da bo ye bishano ani kamti ho ಬುಲ್ಗು amma mulata bati ati koy ma dida qabda rakina ku wonni qabda mo markaji qabda mo birri je sadi sirowate kan sigentu shohada ishi abe ka saritti bar markaji birri je sadi dorala ku batokko fi sadi dogatte di alekno etiopia le gale waran buskuti timbita dolje ta cover kan qabu kana vittena keniti shayi tindafi fatta lanjet sare rudu shayi bi yengeti goranda fi banna me hana malin dira ko da ಬಿಸ್ಮಿಲ್ಲಾಹಿ ಮಾಗೋದ ಬಾಡಿಯ ಸಿದ ಕಮಿಟಿ ಜರ್ಸಕ್ಕೆ ಡಿಸ್ಟಿ ಬಾಡಿಯ ಗಂತವೋ ಜಾರ್ಸೋಲೆಂದಿ ಯಾವೇಕಾ ಜರ್ತಿ ಚಿಗಾರಂ ತೋನೆ ತೋನಿ ವೈ ತೋ ಪೇಜರ್ ತಿರೆ ಕೊಕೊರ ಬಿಷಾನ ಮದಫತ್ತೆ ಅಡಿ ಕತ್ತಿ ಫರ ಕೊಂಚಿ ಫತ್ತು ಇಸಾನ್ ಸಿನ್ ವಿರ್ಷಿಸಿ ಓಯ್ ಮರಫೇನ ತಿಸು ಕಡೆ ಫಜರ್ ತಕ್ಕಸ್ಮತ್ ಗೀಸಿ ಮಾಲ್ಗೋಡೆ ನುಫಾ